bara 2015 ammoo xiqqoo xiqqaatee bara channelin kun channel haaraa waan ta'eef subscribe share like tolcha isanin jedha gaafii yaada qabatan gara commentiidhaan na beeksisu dandeessu video keenya irratti waa'ee graafii dhaabbataa fi kanneen biroos ni ilaalla hanga xumuraatti na wajjin tura isanin jedha chartii dhaabbatawwan rectangular dheerinni isaa gatii bakka bu'an waliin proportionally ta'uu qabaachuudha maani chartiin dhaabbatawwanii rectangular dheerinni isaa gatii bakka bu'anii waliin proportionally ta'uu qaba jechuudha. So dheerinni isaa gatii bakka bu'aniin proportionally ta'uu qaba jechuun fakkeenya kana osoo fudhattaniiti isa kana jechuudha. Bara 2014 barattoota 40tu galmaanaa jennu bara 2014 jechuudha. Barattoota meeqa 40 jennu kun rectangle bifa rectangle qaba sababni isaa gatii bakka bu'e wajjin maan ta'uu qaba dheerinni isaa kun proportionally ta'uu qaba fakkeenyaaf bara 2015 osoo barattoonni gara 60 osoo dabalanii maan ta'a dheerataa deema jechuudha amma 60 osoo bara 2015 ta'an dabala jechuudha amma gaafa barattoonni dabala innis ni dabala gaafa barattoota hirdhatan ammoo innis ni hirdhata fakkeenyaaf bara 2016 barattoota 80 osoo inniiti maan ta'a ammas akkasuma dabalaa deema jechuudha. So kanaafidha gatii bakka bu'e waltaadhaan maan ta'uu qaba kan jedhame proportionally ta'uu qabaachuu dheerinni isaa jechuudha. Dheerinni isaa suni gaafa barattoonni dabalu dheerinni isaas maan ta'a ni dabala. Gaafa barattoonni hir'atan innis fakkeenya bara 2013 barataa 60 ta'e bara 2014 ammoo barataa 80 ta'e kunuuta amma dabala. Garuu deebi'ee bara 2015 ammoo barataa 40 osoo ta'eeti maan ta'a dhufe iddoo kanatti deebi'a jechuudha. Haala kanaanidha. Gaafa inni dabalu dheerinni isaas dabalachuu gaafa barattoonni dabalachuudha. Gatii bakka bu'an jechuun baay'ina barattootaa gaafa dabala dheerinni isaas dabala waan ta'eef proportionally qabu keessa proportionally kallattii qabachuudha. Gaafa barattoonni dabalan innis maan walta dabala jechuudha. So inni kaan immoo dhaabbatawwan rectangular dalgee walqixa bal'achuu qaba. Jechuun dalgeen isaanii kun fakkeenyaaf dalgeen gara kanaa miti. So dalgeen kun maan ta'uu qaba? Walqixa maan ta'uu qaba? Bal'achuu qaba. Kan harkaan waan kaasaa jiruudhaaf diqoo walirraan sisiiqa malee walqixa bal'achuu qaba. Kana malees dhaabbatawwan dalgee walqixa qabanii addaan qoqoodaman. Addaan fakkeenya fageenyi isaanis walqixaa jechuudha. Walirraan fageenyi isaanis kunis dalgeen isaanii walqixa bal'achuu qaba jechuudha. Dalgee kanaaf kun walqixa maan ta'u bal'achuu qaba. Dheerinni isaanis maan ta'uu qaba? Walqixa dheerachuu qaba. Kana malees dhaabbatawwan dalgee walqixa qabanii adda ba'an jechuun fakkeenya bara 2013, bara 2014, bara 2015, bara 2016 kanaan addaan ba'an jechuudha. So giraafiin dhaabbataa ijaaruudhaaf daataa dheedhii gara daataa qindeetti jijjiiruu fi gabatee maanii fayyadama deddeebinsaa fayyadamaadha. So gabatee deddeebinsaa fayyadamneeti amma giraafii dhaabbataa ijaaru jechuudha. So baay'ina barattootaa kanneen jechuudha. Baay'ina barattootaa kanneen amma gara daataa maanii qindeetti jijjiirra bara 2013 barataa 40dha. Bara 2014 barataa 60dha. Bara 2015 ammoo barataa 50dha. Bara 2016 ammoo barataa 80. So amma giraafii dhaabbataadhaan kanneen agarsiisna jechuudha. So amma bara 2010 fi 3 barataa meeqadha? 40dha jechuudha. So bara 2013 barataa meeqadha? 40dha jechuudha. Diqqaadha. Bara 2014 ammoo barataan dabalee meeqa ta'e 60 ta'e. Bara 2015 ammoo xiqqoo xiqqaatee barataa meeqa ta'e 50 ta'e. Bara 2016 ammoo baay'inaan dabalee barataa meeqadha? 80 ta'e jechuudha. Bifa kanaadha proportionally ta'uu qaba kan jedhame jechuudha.
Gaafa barattoonni dabalu innis waltaadhaan dabala. Gaafa barattoonni hir'atan kun akkuma bara 2015 amma hir'atanii 50 ta'aniidha. Innis haala kanaadhaan hir'ataa jechuudha. Kan biraan immoo inni lammaffaan giraafii sararaati. Giraafii sararaan daataa qindaa'e tokko giraafiidhaan agarsiisuudhaaf kan mijatu kan biraa isa giraafii sararaa kan jedhamu. Giraafii kana ijaaruudhaaf sarara dalgee irratti wantoota daataa ibsan agarsiisanii jechuudha. Sarara maal dalgee irratti wantoota daataa ibsan agarsiisan. Sarara olee irratti immoo baay'ina isaanii agarsiisan. Jechuun isa kana jechuudha. Fakkeenya kana fudhadhaati ilaala. Fakkeenya sarara isa dalgee kana irratti jechuudha. Obbo Caalaan bara 2014tti qamadii kuntaala 5 galche osoo hinneeti kunooti isa kana jechuudha. Bara 2004 qamadii mee kuntaala 5 amma baay'inni qamadii kunooti gara oleedhaan wanta san agarsiisan jechuun barichi sun eessan barreeffama gara dalgee kana irratti barreeffama jechuudha. Inni amma qamadii bara 2004 mee qamadii kuntaala meeqadha? 5 galche. So bara 2004 kanaadha kunooti iddoo kanaadha. Iddoo kana tuqaa tolchitaneef jechuudha. Tuqaa iddoo kana tolchitaneef achiin booddee bara 2005 ammoo kuntaala 2 galfate hoo jenne asamma kuntaala meeqadha? 5 ture bara 2000 isa 5 ammoo kuntaala meeqa? 2 akkasitti akkaataa kanattidha agarsiisnu jechuudha. So gara dalgee kanaadhaan maal agarsiisna? Wanta daataa san ibsan jechuudha. Bara jechuudha. Wanta akka baraa wanta sanneenidha agarsiisnu. Gara oleetiin ammoo maal agarsiisa? Baay'ina wanta sanii agarsiisa. Gara kanaadhaan bara barreessinu gara oliidhaan ammoo baay'ina bara 2005 barattoota baay'ina isaanii agarsiisna jechuudha. Gara maaliidha? Gara oleedhaan. Fakkeenyaaf dhiira dubara inni fakkeenyaaf dhiira inni asii asammoo dubara inni dhiiraaf dubara inni amma baay'ina isaanii ammoo gara asiidhaan agarsiisna jechuudha. Wanta isaan agarsiisan ammoo kunooti gara dalgeedhaan barreessina jechuudha. So giraafii sarara kanaadha. So fakkeenya fudhanna so amma kun gara daataa qindaa'etti jijjiirrera. So amma kana ammoo gara giraafii sararaatti jijjiirra jechuudha. So akkuma beekamu bara 2003 kuntaala meeqadha? 5dha jechuudha kunooti. Bara 2004 ammoo kuntaala meeqadha? 12 inneera. 12 ammoo 10 fi 15 gidduutti argama. 11 inneera meeqanna 12 inna 10 fi 15 gidduutti. So iddoo kanaadha jenna. Bara 2000 meeqa? 4 kunooti. Bara 2000 5 ammoo kuntaala meeqa? 2 jechuudha. 2 ammoo 0 fi 5 gidduutti argama jechuudha iddoo kanaan. So kuntaala meeqadha? 2 jechuudha. Amma gad deebi'e jechuudha. Gargola deebi'e. So bara 2006 ammoo kuntaala meeqadha? 20 jechuudha. Amma baay'ee dabala. So akkaataa kanattidha dabala jechuudha. So haala kanaadha. Giraafii sararaa ijaaruudhaaf maal tolchuu qaddanii? Sarara dalgee san irratti jechuudha. Tuqaa akkaataa kanatti jechuudha. Akka san yommuu sarartan akka san hin rakkisneefidha jechuudha. Tuqaa godhuu qaddan inni hamma baay'ina inni kuntaala galchate jechuudha. Yommuu kuntaala ta'e baay'ina barattoota ta'e yommuu agarsiistan tuqaa godhatuu qaddan. Sababni isaa isan irraanii baduu waan danda'uudhaaf jechuudha. Sirriitti kaasuudhaaf jechuudha. Bifa kanaadha jechuudha. Bara 2003 ammoo kuntaala meeqadha? 5 fudhatee bara 2004 ammoo kuntaala 12 bara 2005 ammoo kuntaala meeqa? 2 bara 2006 ammoo kuntaala 20 jechuudha. Describe ilaaluudhaaf amma giraafii dhaabbata giraafii sararaa kanas maal irratti fayyadamna? YouTube irratti illee ni fayyadamna. Bakka birootti illee fakkeenya YouTube irratti baay'ina daawwataa ilaaluudhaaf giraafii sararaa kana hin fayyadamna. Kana malees giraafii dhaabbata kanallee YouTube irratti baay'ina daawwataa ilaaluudhaaf kana malees wanta hedduu ilaaluu dandeenya jechuudha. Yeroo ilaaluudhaaf jechuudha. Kanneen hunda giraafiin kun lamaan giraafii dhaabbataas ta'e giraafii sararaan kun nu fayyadanii jechuudha. Kan biroon immoo gatii giddugalaa lakkoofsotaadha. So
gatii giddu galaa daataa tokko kan shaallagamu lakkoofsota daaticha keessa hunda walitti ida'uudhaan baay'ina lakkoofsota kenname keessa jiranii fi hiruudhaan ta'a jechuudha. So akka isaniif galuudhaaf gatii giddu galaa daataa tokko kan shaallagamu lakkoofsota daaticha keessatti hunda walitti hidhe lakkoofsota daataa keessatti argaman hunda walitti fakkeenyaaf average jechuudha gatii giddu galaa jechuun average barattoota gaafa hojjan fakkeenya barataan tokko barnoota herregaa semester tokkoffaa 90 semester lamaffaa immoo 80 fidaa jennu. So amma kana gatii giddu galaadhaan yommuu jarru kan average isaa yommuu hojjannu maal jedha gatii giddu galaa daataa tokko kenname shaallagamu lakkoofsicha daaticha keessatti hunda walitti hidhau kun amma kana lamaan walitti hidhaan 90 ida'u meeqa 80 achiin booda baay'ina lakkoofsicha kenname jiranii hiruudha. Baay'ina meeqadha? Lamaadha. So lamaadhaaf hiru. Meeqa walitti ta'a kun 170 lamaadhaaf yoo hiru ammoo meeqa ta'a? 85. So kanaafuu gatii giddu galaa yookaan average barataa kana meeqadha? Kan barnoota herregaa 85 jechuudha. Haala kanaadha ijaarrachuu. Gatii giddu galaa ida'ama gatiiwwan daataa keessaa jala baay'ina miseensota daataa jechuudha. Baay'ina akka amma 170 inni walitti idaane jechuudha. 90 fi 80 walitti idaane akkasan idaaneetidha jechuudha. Kanallee hojjannu jechuudha. Ida'ama gatiiwwan daataa keessaa isaan walitti idaana achiin booda baay'ina miseensota daataa saniifi maan goona hirraa kun maan jedhama? Gatii giddu galaa yookaan average isa jedhamu sanidha jechuudha. Daataa armaan gadii baay'ina dargaggoota duula biqiltuu dhaabuu gandoota 10 keessatti hirmaatanidha. Gatii giddu galaa baay'ina dargaggoota duula biqiltuu 10 dhaaburra kanneen hunda maan goona meeqadha? Walitti hidhaan gatii giddu galaa jechuudha. So gandoota meeqa yeroo waan haraan keessanidha jechuudha. So baay'inni walitti hidhaa kanaa dhufe 500 dargaggoota duula biqiltuu dhaabuu gatii giddu galaa isaanii baay'inni isaanii meeqadha? Tokko lama so kanaafuu 4 5 hunda isaanii maan goona inni walitti hidhaan erga isaanii baay'ina isaanii laakkonne maan goona irraa jechuudha. Fakkeenyaaf maan gatii giddu galaa so 580 10 yoo hirru 0 dhaan badaa meeqa ta'a? 58 ta'a jechuudha. Gatii giddu galaa meeqadha? 58 jechuudha yookaan average isaanii jechuudha. Dammituun dorgommii tokko irratti akaakuu barnoota 5 qoramtee keessan herrega 64 biology 80 physics 70 chemistry 82 argatte. Dammituun qabxii barnoota afaan oromoo hammam akka argatte hin barre jechuudha hin beektu. Dorgommii darbuuf gatii giddu galaa 75 argachuu qabdi. Ishiin dorgommii darbuudhaaf gatii giddu galaa meeqa argachuu qabdi? 75 argachuu qabdi. Kanaaf dammituun dorgommii darbuudhaaf barnoota afaan oromoo kun dongoraadha lammummaa fi amala gaariidhaan barnoota afaan oromoo meeqa argachuu qabdi? So gatii giddu galaa meeqa nu kennameeru? 75 nu kennameeru. So amma kanneen walitti hidhaan 64 herrega ida'uu biology 80 ida'uu physics meeqa 70 ida'uu chemistry meeqa 82. So afaan oromoon beekna hin beeknu ida'uu meeqa gatii giddu galaa meeqa argachuu qabdi jedhameera 75. So 75 amma kun baay'inni miseensota meeqa? 1 2 3 4 5 jala meeqa? 5 jechuudha. Kanneen gaaf walitti idaanu meeqa ta'a? 296 ida'uu jala meeqa? 5 walqixa meeqa? 75 jechuudha. So kana maan tolchina jala tokko goona. So criss cross baay'isna jechuudha. Kanas kanaan baay'isna, kanas kanaan baay'isna jechuudha. So 296 baay'isu tokko meeqadha? 296 ta'a. Ida'uu meeqa? Baay'isu tokko meeqadha? Walqixan. 5 baay'isu 75 meeqa ta'a? 375 ta'a. So 375 yommuu ta'u maal tolchina amma kanan sirreeffannaa 296 ida'uu walqixa meeqa? 375 dha. So ida'uu 296 hir'isu meeqa? 296 walqixa 375 gama lachuudhaan 0 qofaatti hambisuudhaaf jechuudha.
hir'isu meeqa 296 jechuudha. Gaafa hir'isu meeqa ta'a 79 ta'a. So gatiin xaan kenne meeqadha 79 jechuudha. So barnoota afaan oromoo meeqa argattee jechuudha 79 argattee jechuudha. So kanaafidha barnoota yoo tokko saniif kenname kan biraa kennamuu dhabu. Amma iddoo kanatti gatii giddugalaa kennameera. Silaas osoo gatii giddugalaa hin kennamne barnoota afaan oromoo qabxii barnoota afaan oromoo kennaniifi gatii giddugalaa barbaadaadha. So amma gaafa kanneen walitti idaane meeqa ta'a 375 yeroo meeqa 5 meeqa ta'a 75 ta'a jechuudha. So immoo irra deddeebi'aati shaakalaa. So viidiyoon keenyaadha kana fakkaata jechuudha. Chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, like, share tolchaa isiniin jedha. Kanaan dura subscribe kan tolchine, like kan tolchine, share kan tolchine viidiyoo akka warraa irratti tolchaa jedha. Yoo viidiyoon kun yoo xiqqaate subscribe 500 yookaan 500 ol, kana malees likes 1000 ol, views 5000 ol yoo argatiin viidiyoo kan dhuguma keessadhaan direct yookaan remove tolchee ni bada. Sababni isaa viidiyoo har'aa kun bifa addaatiin isanii qophaa'eera. So barataa waa'ee viidiyoo har'aa kana barate yoo isaaf hin galle rakkoo qaba jechuudha. Irra deebi'eeti ilaale isaniin jedha recommend isa tolchaa hanga xumuraatti waan hordoftaniif guddaa galatooma isanii jedha. Hanga viidiyoo birootiin wal agarrutti nagaan naa tura naa jiraadha.